harkatuni kabajamtoonni fi harkattoonni maatiin tuttuqaa kan dhiyeessan kootaa qabatee shiroo sammaa qabatee ija lukkuu bakka gaalinya nairaa kanyana nuna bilu sisiisniin jedha kanaafuu kintasii haala kanaan tuttuqaa jira gargaaree fayyadamu salphaa ada yang tidak kita kobaran waktu kalah sana ini nanti kamu rasa sih ini haala kana kan takka jira xiqqoohi bishaan akkanatti qabitan jedhanna amma fakkeenya bishaan maabiraatiin akkanatti yoo shaffane malee mul'ata kana fakkaataa qaama sirraa jedhe akan kecil dikecil bishaan keenya itti fudhanna jechuudha. Kuna dikawwatiin keenya nuutan takka jira maal jetture akkan gaaggolle bichaa shiroon salphina shiroon gaaggolle taana ibanne moo ofiin gaaggolle argitanii moo Itoophiyaan irraa fanne dhabeet irra gaddu waan isinitti fidina afaan shiroo akka gaaggolee bichaa gabna maala namatu nyaata yoo gaaggola keessumaa guura sana nyaata rakkoon qabu kana bakka tariiqaa mushurraa siniin jedha waay wade nyaata biyya ofii kam jirti wayya kumti namatti tolti wayya xiqqoo ishee ammallee hin barbaachisu maa akkanuu gadi fagaatu sellaasee sagiree jedha gaggoluu nama ka icii jechuun nama ka waaw baay'ee namatti tola dhugaa dhugaa baay'ee namni bareedu wanni Itoophiyaa jiru natti fakkaate fooliin Itoophiyaa jettee jirti akkana jira siniin jedha waxiin keenya dokkee shiroo adiinoo shiroo nu yattusaniin booda garuu shiroo daalacha ta'ellee ofii hojjettee maa nu gaafattanaan hin jedhina soogidda keenya dammoo itti godhanna kammoo soogiddi baay'attee akka gadinna waaw dhugaa laalame akkatti bareeddu milala kati kan takataku kana fakkaata qaama mushurraa ittaafsaniin booda dokkee adiidha akkana jiraasiniin jechuu jaaladha kunoo baay'ee nyaata namatti tolu nyaata ana jedhe
gak lain nama itu nilala rakkoon maawraati irratti ifaa jira kanatti rakkoota eessinii jedha kana fakkaata kunuuti hojiin keenyas furbeeffanne waxiin keenya kana fakkaata sinii jechuu jaalladha kottaa nyaadhaa jiraata shiro akkasii siin jedha siniin jedha haga viidiyoo turtii gaarii